Stasiun Sanyii Sabaa Oromiyaa Barsiistuu Harkaa qaba. Sais qoricha koo na barsiistee fayyaa koo ganama kaane mana fincaanii deemne achi deebiine harka keenyaan dhiqanne fuula keenyaan dhiqanne ciree keenya nyaanne mana barumsaa deemuu barbaanne. Yoo achi geenyu barsiisaan jiru daree seenne barachuu barbaanne. Abbaa eeffaa gahaa ija kaalaa mana obbaa qaraasata ubaawwaxa yaaza yaa ijoollummaa koo dammaa fi aannan koo siituu na dhabsiisee olii ganna siiqsee waan garaagaraaf tolu damma na nyaachisee jechuudhaan barumsa barannaa dubbachiiftuu sammuu qabannaa daa'ima jabaannee barumsa barannaa yoo barachuu baannee bakka malee oolla. Afaan Oromoo barumsa gaarii carraa argannee daandii guddina eegallee jirraa faana bu'uura gagama keenyanii. Hawaasa biyyaa dhiisaa kennina jaarsolee biyyaa kabajaa qabna. Lammii koo maatii koo mana gayyaa jirtanii Oromoo hunduu. Polisi harawa qaqqarooma guddina rarrasine rasina saayinsii ammayyaa taatarbiiboota qubee ummatoota keenya viidiyoo ilaalaa. Wajjiroota keenya xaxalayaa ergina yaadannoo ibsina zaazazaa jennee xumurra qaamolee biraa shanqanna shananiinuu itti fayyadamna. Ija keenya ittiin ilaaluuf nu gargaara. Funyaan keenya itti fuffachuuf nu gargaara. Arraba keenya itti dhadhaamuuf nu gargaara. Gurra keenya itti dhagayuuf nu gargaara. Harka keenya itti qaqqabuuf nu gargaara. Lakkoofsa keenya lakkaa'uu dandeessu eeyyanii dandeenya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, digdama soddoma afurtama shantama jaatama torbaatama
gaaf jedhuuf tokko lama sadi Oromiyaa aadaa seenaa guddaa handhuun Oromoota galmaa sirna gadaa dachee seera aadaa cabeeyoodha gammachuus magariistuu hundaa xurii bara dhibbaa dhiigaa surraa dhiqne waree qalii alaa wal qabne gammanni bokkuu deebisane naqaamni kwaasii daraa namummaa dhiisoo namansisaa guddina tantaaba uummata tawaachi jaalamta kuumaa binnafi kana yoo cima erengate faannee kana odaamni oromiyaalisi dhaqaafi jiraadhu takka koowaa jirti takkoowa dhaabbattu daa'ima shafaafaadhaa kan miila jallattu sadii mamaramtu duuba manaa qabdu afur jallattuudha gidduu tokko qabdu shanamtu fakkaatti taayittiin hamanii jaha jallattuudha jeelaan qulfii qabdi torbaakii saaraadhaa kan jaarsi qabatu sadeen mamaram